الله توكلنا. بسم الله. توكلنا على الله. بسم الله توكلنا. Mee deeme akkam jette? Mee irra deebi na laale maal jette? Huccuu dhiisi gaash. Maal? Mee jee. بسم الله توكلنا على Alallah. على الله. Yes. بسم الله. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, akkam jirtan? Nagaa qabdanii, fayya qabdanii? Isinirraa baduu kiyyaa fedduu takka dhiifamaan isiniin ja'a. Viidiyoo kana hanga dhumaa ilaala. Mana machako debi. Maali yaa mana chakoon? Aa mana machako. Yaa nama chakoo farda gisee harka kaanus. Ayya mana machako. Kaanus gisee farda harka yaa nama chakoo ja'an maqaan isaa maali kaanus? Mana machako. Wallee bulloo kiyya joosan keessa fardi kiyya No. yaa nama chakoodha beete. Akkasiin isiniin ja'a. Egaa akkuma agartan, hordoftaa fi kabajamtoota keenyaa, dhiifama sagaleen jalatti isinii malu jira. Halkanis waan ta'eef halkan malee dhugaa himuuf yeroon sagalee jammaru hin qabu. Guyyaa ijoolleen busy na godhaan ooltuuf jecha. Yoo sagaleen kiyya isinii jijjiirame dhiifama naa godhaan isiniin ja'a. Gabbaanii gaarraan tana obboleettii keenya takkaa jira. Daa'uma tana wal barree hordoftuma. Hordoftoota keessaa nam takka isiinis asuma wal barree obboleeyyaa rabbii wal godhannee ijoollee isii waan gabbaasuu deemtuuf kaanusis fitii yeroo bareedduu ijoollee hojii haa taphatanii dabarsanii galchinu jettee alhada guyyaan kuni gabbaasnee akkasiin isiniin ja'a. Obboleettii teenyas inshaallah haadha ijoollee tanaati. Wajjii wal isin barsiisaan isiniin ja'a. Akkasii hanga viidiyoo kana dhumaa ilaalaa, yeroo bareedduu ijoollee wajjin dabarsinee taphatanii lubbuu isaanii tana yeroo takka takka tura keessaa illee taatu gabbaasanii irraa jijjiiruu yaada isaanii hedduu bareedaadha jechuudha. Saniifuu guyyaa akkana kana dabarsuudhaaf hedduu gammannee jechuudha. Kaanis hedduu gammadee vlog kana qofa osoo hin ta'in vlog hedduu jira. Viidiyoo yeroo dheertuudhaaf guyyaa 3 guyyaa 4 mareen viidiyoo tokkicha kana keessatti edit godhee isiniif gallakkisuu deema, waa hedduu keessaa agartanii hanga dhumaa ilaalaan isiniin ja'a. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya, boota qashtii tana jirra akkuma agartanitti. Namni bakka kana nuti geessu kunnoo. Salaamu alaikum. Kan jirtan nagayaan, baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegdan. Nuti illee nagaan dhufne. Hordoftoota Ummu Kaanus, akkam nagaa fayyaadha? Si gama keenyaan alhamdulillah nagaa. Anillee fuula haariyaa. Galatoomiin jaanii Adaamaa keessa jechuun mana naa wajji barbaaduudhaan waa hedduudhaan maashaallah hedduu tokko na cinaa dhaabbachuu jirtu, hedduu tokko galatoomiin siin jaa. Haala rakkina hin qabu. Namni fi'oo kana waliin goone maali faayidaan isaa? Ilmi namaa wanni wal dura jiruuf waan takka takka wal cinaa dhaabbachuudhaaf, wal gargaaruudhaaf dirqama. Isinis nama biyya namaarraa galte, rakkina hin qabu. Akkasi gaa kun obboleettiin teenya tanii reefum tana bira yaa hojjete siin jee isiidha. Amma dhufni ijoollee sitii fi ijoolleen tiyya kaanusis taphachuu jiranii asirratti ijoollee eeguu jirra. Akkasiin isiniin jaa, guyyaa bareedaa bakka kana nu fidanii Adaamaa keessa jechuun guyyaa bareedaa dabarsuu yaana wajjin turtii gaarii galatoomaa. Egaa hordoftoota. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, eega ijoolleen taphattee yeroo isaanii bareedaa dabarsanii gammadan booda, akkasumas guyyaan tokko guyyuma tokko bakka bareeddu deemnee nyaata bareedaa nyaachisuu qabnaa jenneeti irra wal mari'annee, hoteela bareedaa tokko jira. Hedduu bargarii fi piizzaan isaa maashaa Allah. Biyya kana dhufe hoteela tokko Finfinnee ture. Dhiifama. Hoteela tokko Finfinnee jira, gaaf tokkotti nyaanni ittiin bareedaa sanii. San booda hoteela kanaan argee jechuudha. Maashaallah tabaarakallah, hedduu bargarii fi piizzaan isaa hedduu bareedaadha. Kan dabalataa kun akkuma agartan kun guyyaa lammaffaa keenya. Guyyaa lammaffaa keenyaas gaa vlog biraati kunis. Sodaree yaa'u afaan tana. Dhugaa himuuf wallaahi dhiyoo tana jennaan afaan sodaree dhaqanii turan, garuu ani adaamumaan jira ture gaafa isaan dhaqan san, garuu wajjin deemne. Maaliif naaf hin michooyne, ijoollee wajjin hedduu deemuun natti hin tolle. Garuu kaanus yeroo hedduu masbaha nageessii, masbaha nageessii, masbaha nageessii ja'a. Saniifuu karaa goonee jirra gaa, kunoo karaa sodaree deemuu jirra inshaallah. Sodareenis waan qabdu waan fakkaattu walumaa ilaallaan isiniin jaa inshaallah. Yeroo gaarii akka kaanus maachaan deemuu jira, dhugaa himuudhaaf yeroo gaarii akka kaanus dabarsu abdiin qabaa. Anis ijaanillee ilaalu homaa rakkoon qabu, haati ilmoo silattuu ilmaan masii gammachiisu malee ifiif rakkoo hin qabu. Osoo hin dallee nyaaddu, osoo hin dallee bashannanii, osoo hin dallee rafii namni jeesan nama dhugaan waan ilmoon taate arge. Maaliif osoo hin dallee yeroo itti fayyadamtee nyaattee, duutee, bashannantee, raftee, nagaa waa hunda osoo hin dalle dura dabarsuu qabda. Maaliif eega dhalte booda bashannanni ilmaan keetii fi ammaanuu ammaan tanoonni sa'a tana halkan leelii kanaan sagalee jalatti hidhu jiruuf, amma galgalaan rafaniiti ganama subiin haasanii yeroo hin qabu jechuudha. Yeroon tiyya hundi ilmaan kiyyaa fi saniif. Hordoftaa fi kabajamtoota keenya, sodaree kunoo kaanusuma hijjaan deemuu jira. Dhugaa himuudhaaf La'innoo hedduu bishaan jaalata. Bakka bishaanii hogguu yaa maamaa masbahaa na geessi, yaa maamaa masbahaa na geessi jechaa oola yeroo dheertuudhaaf. Saniifuu inshaallah akka itti gammadu yaa kaanus abdii qabnaa. Sodareenis waan fakkaattu nu wajji ilaalaa. Kun egaa vlog guyyaa lammataati jechuudha. Saniifuu inshaallah akka isinitti tolu abdiin qaba. Hanga dhuma viidiyoo kana ilaalaa, warri isinitti tole immoo like godhaa, nagaatti. Bootaan dhugaa himuudhaaf gaafa boombi dhoosu gaaruma qabimaayyee. Ummiyyee. Koo bishaanit jira maami. Koo. Eessa kutansa? Salaamu alaikum. Waayii xumaateen moo hojii dhufanii miti. Rakkina rabbichaate wallaahi. Hordoftoota fi kabajamtoota bishaan danfaa tokko keessa seenne nama dadhabsiisaa wayi wayi kunurraa baatee yaa'u jirra. Bishaan danfaa keessa seenneetu dawwaqnee dhiigni waan amata meeqa qabnu keessaa qotee akkasii yaa'u jirra. Ammas karaa masbahaa kan iyyaan maruun dhorkaadha dhalaan qulla keessa seentu beektee bakka dhalaatii jira. Dhalaan qofa dhiirtinis kophaa dhalaanis kophaa seenuun dhorkaadha. Alhamdulillah hedduu nama dadhabsiisa hedduu. Maxnaa garuu keessan hin ta'u irraa qabne. Almuhim bakka masbahaa amman talaaqna nyaannee jiru inshaallah. Waan jira laallee wanni hundee siqqaalee bishaan irra qarshii soddomii si qarshii jaha. Tirfii qarshii soddomii qaba. Waa nyaanneeti masbahaa kaan dheena. Onneen irra isaan kutuutti bishaan danfaa dawaadha bishaan kun keessa dhukkubu qaama si dhukkubu miila si dhukkubuuf mataadhaaf waa hedduuf dawaa keessa turre toora sa'a takkaatii ol keessa teenye akkasii ammaan tan laaqana nyaannee bishaan kaanii jira. Kaanus kunni gube numa seenee garuu maashaallah hedduu taphate keessa nama danfaadha. Gizee xiqqishoo seente qaamni nama bara. Kaan geessu yaa naannoo jira. Oo sharkar Wayi! Ni mul'atti akka. Qalama bal'ama ufe. Qalama. Anis qof bira dhaabbadhu. Deemtu ki. Qof bakka qof. Qalame. Qof. Siqabe qalame. Wayi numa dilaa. Wallaahi. Si duraa fudhatti? Uma qalame honooti. Eego. Kana yoo seene maal rakkoo? Hee? Misbah. Kunis hoteela jirra waa nyaachuuf laaqana. Asiis bishaan misbahaa jira. Ganaa taphachiisna kaanus yoo rabbi jedhe. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya jalaa kana yaadnee xiqqishoo teenya booda kaanus bishaan kana kaanusuma keessa seenee nuti waan dhalaa fi dhiirti wal keessa taateef xiqqoo nu fayyadamne. Nus garuu maashaallah hedduutti gammadee hedduu yeroo isaa bareedduu dabarsee sodareen hedduu namatti toltii nu hojii daawwatanii na fakkaata. Akkas egaa kaanus gisee tapha quufee booda inshaallah qabnee yaannoo dhufuu karuma gara keenyaati. Bishaan kana silaa kadhalaa kophaa godhanii kadhiiraa kophaa godhanii hedduu namatti tola garuu isaan bira rakkoo hin qabu. Akkasii nu jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qabdanii arraan tanagaa qabdee hamaami. Arraan tanagaa karaa Finfinnee yaa'u jirra. Horii horii. Biyyi tun wallaahi hedduu qabbanooti. Akkuma qabbanootitti akkasuma bareedduudhaasi. Finfinnee haajaa takkaa fi Finfinnee deemu jira inshaallah. Rabbi si haa mijeessu jaa du'aa godhaa. Achumaanuu Finfinnee yaadeenii ilaala. Warri Adaamaa galatoomaa wallaahi nama hedduu manallee na hiyyaafatee waa hedduu naafis bilbilanii na salaamanii. Galatoomaan isiniin jaa warri lakkoofsa kiyyaa agartanii naa bilbiltan thank you. Ulfaadhaadha. Akkasii gara Finfinnee yaa'u jirra. Inshaallah Rabbi nagaan nu haa geessu haajata kana ofirraa qaba. Rabbi si haa milkeessu jaa du'aa naa godhan isin jaartotaa fi hojjeta kiyya inshaallah Finfinnee wal agarra. Ganama suphee achuma laaqana asumaan cinaa ce'ana. Nu wajji turtii gaarii. Akkuma agartan gara hordoftoota fi kabajamtoota keenya dhugaa himuudhaaf biyya teenya keessa karaan isaa hedduu xiqqaadha. Gisee karaa biyya takka irraa biyya takka deemtu karaan hedduu xiqqaa hedduu akkasumas nama sodaachisa makiinaa gurguddoo fi xixiqqoonis hedduma wal cinaa dabartii adagaan hedduun dhufe jechuudha. Garuu karaa biyya keenya irraa ka'e hedduu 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 natti tolee Rabbi hunda akkana haa godhu jeetii yaada. Du'aa goona. Karaa Adaamaa fi Finfinnee hedduu jechuudha karaa haaree kana. Inni takkaa irra deemee agartan isteeyaramii hedduu dhugaa karaan kun hedduu karaa bareedaadha. Karaa osoo ifi hin yaadne namni fedhu makiinaan daftee deemtus osoo ifi hin yaadne irra deemanii jechuudha. Akkasiin isiniin jedha. Yaanni viidiyoo isin irratti agartaniirtan vloogiin gaafa nan dura dhufuu torbaan takka Finfinnee turre. Nyaanni san maxaama san deebi'ee nyaata san nyaadhu malee jeetiin maxaama kana dhufe maxaama Yamaniiti. Kunuuti egaa nyaata Arabaa nyaata sanaadha. Saltaa faxsaadha tun saltaan ajajannee faxsaa ajajannee faxsaa aniida lukkuudhaan guyyuma takkatti dharraa firraa baasna akka isheenaan nutti hin hafne nyaanneenneeti maashaallah tabaarakallah. Waa hedduutu ajajannee nyaannee jechuudha alhamdulillah rabbil aalamiini. Kana boodaan karaa haajaa tiyyaa deemu deeme jechuudha eegalaa kana nyaanne booda akkanaan isin jaa. Laaqana nyaannee bakka laaqana irraa baanee Finfinnee keessa warshir jechuun jirra. Yeroo gabaabduu xiqqoo bareedu takka dabarsu jira. Achumaan haajaa teenyaas keessa bahu jirra. Akkasiin isiniin jaa hordoftaa fi kabajamtoota keenya biyyi teenya hedduu bareedduudha. Chee naan jaaniin na bira kutan. Maraattu moo maal maraa deemta kararra jechaan na bira kutanii. Almuhim haajaa fardiifin dhufe. Haajaa fardii san keessa fixachaatumaan Finfinnees keessa daawwachaa laaqana bareedaadhaas asin nyaachaa waan gaafa ittiin xumuraa gaafa dura dhufne san hedduu asitti torbaan takka yeroo bareedduu dabarsinee asirraa gad dhufne. Ammaas daballee Finfinneen hojii daawwadhaa isin jaa xiqqoo. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya alhamdulillah rabbil aalamiin haajaan teetaniin dhufeef isinaaf milkooyte jechuudha. Finfinnee keessa yeroo xiqqishoo bareedduu dabarsine akkuma ani isiniin jetti. Kaanus wajjin xiqqishoo shirshir jechuu jirra. Haajaan tiyya immoo alhamdulillah naa milkooyte. Akkasiin isiniin jaa ammaan tana gaa ifirraa yeroo teenya dabarsine kara galaa yaanaa warri viidiyoo kana ilaa hanqaasii ilaaltan yaada keessan jala kan hordoftoota fi kabajamtoota kiyya isiniin jaaladhaa isiniin kabajaa galatoomaa ulfaadhaa umrii naaf dheeradhaa inshaallah viidiyoon isin irraa baduu kiyyaaf dhiifama naa godhaa. Akkasii amma gara Adaamaa teenyaa deebi'u jirra. Warri ilaa hanqaasii ilaaltan galatoomaa ulfaadhaa hanga dhuma viidiyoo kana ilaaluu keessaniif du'aa teessanii fi warri na jaalattanis I love you too. I love you too. Akkasiin isiniin jaa nagaan naaf jiraadhaa hanga viidiyoo biraa hojjetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.